yeroo chigamu namni illee gartee namni balaa illee gartee gandi wallaa illee gartee dhufanii qabanii jiranii alhamdulillah ayyuun gartee haada fidhootee ifiin fannisaa Sayidoon gartee waanuma gartee Sumayyaan jettu malee ija gurraan qabu. Ayyuun of ajjeesuuf gamada ofitti gootee namni irraa baasee bakka ani du'uu qaba jedhanii barakiin irraa gara tushaatti deebi'ee jira. Dubbiin of ajjeesu ofitti murteessu. Jaalalli hanga maqaabirrii jedhamu suni as ayyuu biratti hojjechuu akka eegale dubbatanii jiru. Ayyuu amma barakiinaa gara tushaatti deebistee anchi Iyyaasuun golillee si waliin rakkate. Iyyaasuun gaafa duraa qoricha fidee fi qoricha kana fayyadamii kana Saayidootti uli jechaani ture. Hin badadas Iyyaasuun osoo isaaniif ta'e lachuun iyyuu seeran akka inni nagaadhaan waliin jiraatu kan inni taasisu. Finfinneedha Adaamaa deemee kaleessa ka Sumayyaan daa'ima san marammarsiisi mucaasuun kan eenyuti mucaasa yoo marammarsiiste ijoollee keessatti agarsiisettee dubbatteen turre bakka waanuma sassammariisisuu fi innillee mari'ataa turre sa'aatii laaqana irratti Saayidoon keessummaa wiilleen bira jira Saayidoo jennee osuma laaqana nyaataa jirru nutti bilbilanii ayyuun of fannistee jirti nuun jedhanii achuma Saayidoon fiigee deeme yoo fiigee deemu ayyuun of fannistee gamada ofitti gootee Saayidooni Sumayyaan jettu malee waan ani jedhu dhaga'u Sumayyaa waan isheen jettu malee kan kiyya dhaga'u waanuma ishee dhagaa jettee inaaffata kan ishee godha gamada ofitti gootee gargaarsuun tokkollee haaraa mana keessa jirti isheen ollaa namatti yaamtee namni ol gaanee jiru akkasitti tushaa irraa buusisanii ayyuun murtoo du'aa ofitti murteessitee jechuudha. Ayyuun kaleessuma Sumayyaan itti agarsiisuu heddi jettee ta'ee ta'uun oolu hinaaffanii silaa inaaffantu waan nama goon hin qabdu malee maaltu irraa hir'ate jaarsa kee yoo ta'e qarshii yoo jedhe qarshii sikkeen achinaaf indeema jette indeemta mana rifeensaa jette indeemta maaltu sitti annasee amma lubbuu du'aa ofitti si murteessiise jaalatteetti galte beekteetti galte. Inna Iyyaasuun akkasitti intalattiin si ajjeesa Iyyaasuun ajjeesa jettee halbee qabattee mana keessa olii gaffiidii hin dhufinnaan jedhe Saayidoon nan tasgabbeessaa as hin dhufinii hin Iyyaasuun ajjeesaa isattan isa argadha jettee mana keessa deemti hin ajjeesu sikkiinni qabattee si ajjeesu sikkiinni ajjeesattee sikkiinni qabattee mana keessa olii gad deemti hin dhufinnaan jedhe Saayidoon akkasitti achilleen dhaqnee ayyuun akkasitti of fannistee du'arraa hafnaan inni immoo namni irraa oolchinaan Iyyaasuun ajjeesattee halbee qabattee mana keessa deemti anayyuun ajjeesuun ishee waan hin oolle. Ati of hin eegdutaana siinumatti ati miskiinummaa kee takka akkas godha takka kaan geessa takka qorichatti fide takka nan sirreessa takka Sumayyaadhaan daa'imatti agarsiisi. Inji osuma jettu iyyuu akka iyyuu ati iyyuu miskiina. Kun malkaa sirraa cabee halbeem jettu saniin iyyuu sin galaafanne adabadhu. Orichaan itti geessitu maraacha moo deemta. Innaa Saayidoon daa'ima Sumayyaan jettu san malee kana durallee dubbatee ture daa'ima lama natti erganii turan keessanii daa'ima isaa san immoo Saayidoo gaafadheen ture. Saayidoo daa'imni kun keeti. Akkasannaan kiyyaa miti naan jedhe. Innaa yoo kan isaan ta'an immoo amanuu baatus fedha Sumayyaa gaafatee ture fedhii Sumayyaa immoo daa'ima san marammarsiisi abbaa daa'ima sanii eenyu akka ta'e adda baasi san boodatti ijoollee keessatti agarsiisaa marmaraa taasisii jetteeni hundaafuu tanarratti kan adda baatu ta'a. Iyyaasuun immoo kan inni jedhu anatti daa'ima lama erganii jedhe Sumayyaatti immoo kan erganii ka biraati. Yani Saayidoon daa'ima sadii qaba jechuudha garuu ana akkanaan jedhetti saahiba kiyya yoo dogongorteellee jiraatti. Yoo rakkoo dogongoraatiin illee kan uumamu ta'e natti mijanna aara kun isa baa'umtu hin jiru waan akkasii hin jiru ani ijoollee lama malee hin qabu ishee Sumayyaarraa qabu sanii sanaan ala waa tokkoyyuu ani ijoollee hin qabu naan jedhe. Kanaafiyyuu erga akkas ta'e amma achitti daa'ima san marammarsiisanii marmaraa san immoo asitti erganii atillee asitti marammaramte san booda Sumayyaan daa'ima nagaan akkasitti agarsiisni jennee osuma kana haasofnu ayyuu of fannisuu dhageenye ayyuun illee jaalala isaaniitiif akkasitti aarsaa kaffalan. Haadha kun jaalala maarii maraatudha malee naantiyyee. Hundaafuu baga intalli san yeroodhaaf fiddan akkana booda haa eegdu aariidhaan kaatee immoo akka isheen galaafanne malee gargaartutu namatti waamee akkasitti namarraa ofirraa buustee. Iyyaasuu ati immoo of eegi. Osoo ati takka qoricha fidduuf osoo takka ati araarsitu Sumayyaa deebii maalootti agarsiisi har'allee maaloo namni kun isin mararuu hanga uffata gatee deemutti kan isin eegdanii jedhaanii inni saahiba Saayidoodhaati mararfata. Hundaafuu bara kana keessa saahiba akkasii qabaachuun illee baay'ee bareedduudha.
ayyuunilee isaa Sumayyaan kaleessaa yoo akkas goote daa'ima keessatti agarsiisaa deemti nan uffisiisee jira daa'imman kiyyallee maatii kee bira dhufanii taphachuu qabu firoottan obboleewwan birallee dhaquu qaban jette sanii bakka Sumayyaan daa'imatti agarsiisuu heddi jettee ta'uun oolu inaafidhaanii bara keenyarraa gara tushaatti deebistee of ajjeesuuf akkasitti murteeffatan maal abiyyutti ati daa'ima kana wanti akkasi gubee waan gubamaa keessa si galchisi maal taate ayyuu murtoo akkasii ofirra murteessite inumaayyuu Sumayyaan osoo isa kan ayyuun fuudhe caala ka daa'ima saniitu na aarse jettee malee waan hundumaayyuu dhiiste osoo Sumayyaan daa'ima Sa'iidootti agarsiiste hamma barbaadillee yoo ta'u daa'imman kun osoo Sumayyaan yoo kaleessa maal jette ani isa waliin hin jiraatini garuu daa'imman abbaallee olaa arganii firoottan isaanii waliin ijoollee waliin illee taphatan dhaqanii innaa kanaafiyyuu hanga barbaadee yoo ta'e daa'imman kun yoo guddatanii Sumayyaan illee naqin Sumayyaan illee nararamanii ijoolleen barbaadanii abbaan keenya eessadanii dhaqu gaafa sanoo maal goota ijoolleen dhufanii abbaatti hirkatu ijoolleen abbaa waliin taphatu Sa'iidoon immoo isheen amalaan hin qabanne kan biraa fuudhuun hin hafu hinaaffin ammaan xiqqoo akkasitti aarsee booda eessa dhageessi hinaaffin tun badduudha hinaaffin tuni hanga lubbuu ofiitti irratti murteessuu nama geessiste jechuudha innaa waan Sumayyaan jettu malee hin dhaga'u Sa'iidooni viidiyoo kaleessaa keessatti immoo dhaggeeffattanii jirtanii annatu jaalata malee inni nan jaallatu akkasitti murtoo du'aaf itti murteessuun ayyuun uffannisu fiiguun ajaa'iba maal jedhan amma kana maraatuudha moo jaalala iska maqaabirii santu dalagaa jira moo akkamiin maal iska maqaabiriidha kun iska daaraanoo iska baankii beetnoo dhe Sa'iidoonu iddi mucaan maal taa jirti naante bakka tamma Iyyaasoo ofuma keetii of eegi malee kan ishee si tasgabbeessa jaarsisa dhugaa Iyyaasoo akkuma sikkiinni qabatte saniin osoo si argattee amma si galaafattee waan amma walumaa gadi hin deemin hundaafuu mee of eegi miskiina sirreessa osoo jettu ati sararamtaa baate dhabamtaa sirra sanas ta'ee kana amma Sa'iidoo fi Sumayyaa isa addaan baasu waa'ee daa'imaa sanii Sa'iidoon illee rakkoon qabu jedhe ka hundumaafuu yoo si Iyyaasuudhaan afaanumaan jedhe ta'e I don't know isa san mari'achaa turre jedhe Iyyaasuuni osoo kana mari'ataa jirru ayyuun akka fanniste nutti bilbilanii sanas ta'ee kana amma Sa'iidoon akkuma Iyyaasuudhaan jedhu saayiba isaatiin jedhu daa'imni kiyyaa miti jedhu san yoo marmara kanarratti adda ba'e bakka Sumayyaa fi Sa'iidoon hin araaramanii jechuudha garuu Sumayyaan ammallee waa'ee daa'ima sanii adda baastee wayitti agarsiisne jedha Iyyaasuun illee koomentiroonni baay'een illee akkas jedhu ani garuu garuu akka dubbattutti nama deemsi nuffisiise fakkaata asii achi fiiguun dadhabsiise fakkaata akka barbaade ba'ee galaan jiru kanaafuu ani illee firii ta'uu barbaada jettee hundaafuu waan kanaan beeku gaafa sanillee daa'ima adda marmaramee adda baamee abbaa miti abbaadha jedhamee adda baamee sitti agarsiisu wanta isheen hin jenneef immoo sababa maalii qabdi immoo gaafa san maayyuun irra fuutedha wanti isaanii kun hin beekamu hundaafuu kanayyuu kun min ishaalaalennaan ta'e anchi maa uffannistaayyuu